Sanaatti jirti. Sanaatu Nyaata maal godhatame? Maal maal godhachuu jirtan? Maal godhachuu deemtan? Maal godhaaf? Maallaqa harreen isinii kennu waa bitadhaatii godhadhaa soommanaan godhadhaa fi bashannanaaf. Isin obboleen kiyya uummanni kunis keenyuma. Laayifiin isaan keessa jiraatan kana kan isin agartan kana nuti yeroo dura akkuma nama biraa gargaarsa kaan geessu dhufne yeroo dhufu immoo daa'ima shanii wajjin daa'ima isin gartan shanii olii qabbana kana keessa taa'anii deemneeti eegas firaashaa fi amsoolaa fi kan huccuu daa'imaa kana finnee fi ni ulfaata kana keessa daa'ima shanii wajjin as taa'uun sanirraan namni silaa rakkoo isaa ibsachuu danda'a. Abbaadha abbaan akka gartan kana dubbachuu hin danda'u. Isin ollaadha? Mee qotaaf deema. Isin dhaamsamee ijoollee ta'e ijoollee Oromoo ta biyya alaa jirtu akkana gargaaree maal jettaniin ijoollee tana? Waan gaarii rakkoo gurguddoo keessa jiran gurraan dhaga'u isillee gurraan dhaga'u rakkoo gurraa qabdu. Isillee lakki lakkoo Afaan amma ati bira dhuftee malee hin dhageessu. Hedduu hin dhageessu isillee. Hin dhageessu. Siif bira dhufe malee amma halaala namni haamee namni silaayisii dhiyeessu hin dhageessu. Mee maal jettaniin dhaamsa? Isin amma fakkeenyaaf nutuu wal gargaaruu hin dandeenye nutuu warri biyya keessa jiru. Ee gargaaruu Haalaan dandeenya. gammachuu guddoodhaan nu dhagahame. Haalaan gammachuu guddoodhaatu nu dhagahame. Duraan rakkoo godhuuf hin dandeenyu nutis. Kanaafuu hanga dandeenyu gargaarree mana kanallee ni marayinaaf jennee bishaan dhabnee biyyee Biyya buufnee. isaantu buuse. Kanaafuu ni marayinaaf jennee rooba eeggachuu jira. Waa haalli isaan itti jiraachuu jiran kun waan haalaan namatti ulfaatu jiruun itti jiran tun. Amma kana gargaarsa argachuudhaaf haalaan haalaan itti gammannee jira. Ijoollee teenyaan maal jettaan? Ijoollee kana gargaaran. Isaanuma kanaa rabbiin jazaa isaanii jennataan rabbi haa qananiisu haalaan nu gammachiisanii jiranii. Waan guddoo dalagan. Atoo maal jette? Waggaa biraa dhufeetu isin laala. Waggaa biraa niin dhufa. Waggaa biraa niin dhufa. Amma ijoolleef waan bareedaa godhii fi amma kunillee gahaa miti qabbana kanallee yoo dandeenye isinirraa mariina. Qilleensa kanaa fi daa'ima kanaan yoo waraabessi isin jalaa fuudhe daa'ima. Waraabessi ni dhufa as jala. لا اله الا الله dhageessanii obboleen kiyya. Yaa wallaahi. Eegaatiin bulaa jiru jira. Eegaatiin bula. Wara Eegaan irra fuudhee bara. akka ijoollee jalaan fuudha. Isaan gisee rafan. Kan kana dibe. Amma gurraan dhagahu minaan baatuma agartuu ni Amsoolaanis kanuma itti. Afaan hin beeku. Amsoolaa kana kana obboleen kiyya. Waraabessa eegaa bula eegaa bula. Akka daa'ima kana jalaan fuudha.